ni nanno oromiyaatti proojektoonni misoomaa 2020 ol eebbifamuun tajaajila hawaasaatiif oolu pirezidaantiin naannichaa obbo Shimallis Abdiisaa miseensota yaa'ii caffeetiif ibsaniiti jiru Uudii Muusaa bal'ina qindeesseera. Caffeen Oromiyaa yaa'ii idilee sadaffaa waggaa tokkoffaa bara hojii caffee jaffaa adeemsisu irratti argama. Yaa'icha irrattis kabajamoon pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa gabaasa raawwii qaama raawwachiisaa kan bara 2014 kabajamoo miseensota caffeetiif ibsuudhaan fayyadamummaa lammiiwwanii mirkaneessuuf piroojektoota misoomaa 2000 eebbisiisuudhaaf hojii misooma bu'uuraa hedduu hojjechuu isaaniitis caaffichaaf ibsaniiti jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa waggoottan sadan darban keessatti piroojektoota misoomaa baroota hedduuf lafarra harkifachaa turanii fi madda komii uummataa ta'an fi piroojektoota haaraa jalqabaman yeroo gabaabaa keessatti xumursiisuun uummata keenya fayyadamaa taasisuun milkaa'ina gaarii raawwatee jira. Haaluma kanaan bara 2014 kana keessatti bajeta mootummaatiin piroojektii 2985 bajeta miti mootummaatti fi deeggarsa misoomaatiin piroojektiin 981 fi hirmaannaa hawaasaatiin fi tajaajila lammummaatiin piroojektiin 16104 walumaa galatti piroojektoonni garaagaraa 2077 bajeta waliigalaa qarshii biiliyoona 42.65 ta'uun hojjetamanii xumuramanii uummataaf tajaajila akka kennan taasifamee jira. Itti fayyadama callaa guddistuu bara oomisha 2014-15. Misooma jallisii qonna arfaasaatiif gannaatiif kan oolu sanyii filatamaa gosa adda addaa miileena 1.1 dhiyeessuun raabsuuf karoorfame hanga ammaatti kumtaalli 4,415 dhibbantaan 41.5 dhiyaatee keessaa kumtaalli 3,347 dhibbantaan 84 itti fayyadamtootaaf raabsamee jira. Yaa'ii caffee kana irratti yaadni kabajamoo miseensa caffee irraa kaafamaa ture tokko osoo hin dhageeffatamin irra darbamuun ammoo ijoo dubbii ta'aa dhufeeti jira. Gaafichinis akkana ture: kabajamoo afa yaa'ii yaadan qabam sagalee miseensa caffichaa irraa dhagahamee ture yoo ta'u, yaadni keessan maaliin ammoo deebisaa afa yaa'ii irraa caffichaa irratti dhagahamee turedha? Caffeen jidduutti waliin cal jette. Itti fufuudhaanis ammoo ajandaa irratti sagaleen jettu takka yeroo lammaffaaf erga waltajjii irraa dhagahamteen booda sagaleen hasaasiidhaan carraa isinii kan namatti fayyadamuu hin dandeenye jettu takka ammoo jidduudhaan yeroo sadaffaaf waltajjii gubbaa dhagahamuudhaan kabajamoo afa yaa'ii caffichaa biraa ammoo carraa isii kan namatti fayyadamuu hin dandeenye jechuudhaan gara ajandaa itti aanutti darbame. Ajandaalee dhiyaatan kanneen irratti yaadni hin jiraanne akkaataa hojumaata caffee labsii lakkoofsa. Kabajamoo afa yaa'ii yaadni jira. Namni dubbachuun dhorkaadha seera miti. Yaadni keessan maali? Ajandaadha, ajandaa irratti kan dubbachaa jira. Ajandaa yaa'ii irratti gaaffii qabdu? Yaadni keessan maali? Tifufa. Carraan kan namee itti fayyadamuu hin dandeenye? Dabalataanis ammoo kabajamoo miseensota caffee Oromiyaa irraa yaadaa fi gaafilee misoomaa naannichaa irratti fulleeffataman hedduun kaafamaniiti jiru. Hojiilee misoomaa wajjin walqabatanii hojiiwwan misoomaa bara kana hojjetamaa turan keessatti akkuma gabaasa keessaa dhaga'uuf dandeenyu piroojektiiwwan mootummaa fi deeggarsa hawaasaatiin hojjetaman 2020 ol eebbisuun danda'amee jira. Nutis bakka jirrutti keessatti hirmaannee akka bakka bu'aa uummata tokkootti piroojektii gurguddaa eebbisaati kan turre. Haa ta'uuti garuu piroojektoota federaalaan qabamanii godina keenya keessatti baroota hedduu lakkoofsisan bajata naannootiin qabame yoo ta'u baate illee mootummaan naannoo dhiibbaa uumee seektarii dhimmisaa lallatu dhiibbaa uumee piroojektoota kana xumursiisuu qabu. Addatti godina keenya keessaa aanaa cina san kan jedhamu baa biyyattii irratti argama. Gandee 54 qaba. Gandee 54 keessaa gandii 18 soonii makkanniisa Oromoo kan jedhamu
ana dufun dan dawu ga afrif tajajila motumma tokko arga janjiru malif gandi sum mogatti citejira ana dufudaf kilometer ribavi soddoma diem togo chale dieme togo chale rajijiga dube jijigara ana dufawantef ummani kun ana katan char yero duga vacha turani ba special case lalame dilebisan ummata kana so kanne me kajewun kaba kanatti ansu namo gavin projecti asfalti sarara harari hanga kombol jarso e bombazit demu waga afurin duro jalkabe karatte avejira itu binder gagesa kun tiyafanno gudda arbada burarra furudaf karorita simwan der gagesa fcharra hoji umurati yefate bahe malfit ndimamne akabotuma nanno romiyatti kalense jirenyan tasgabesin echajira oga darbefi barana le halti jirru ituma dabala jira male kanira irratenagar tajajila dabile mantiti walkabatu manne mutumat rufanit biya kanakesa oromian ballada umman oroma manti garagara ordufada bilena manti nijiru kambira gafi sa mutuma bira qaban kan iddo walchati fi iddo manti tigage fatan kan gafatan jira san akamiti mo walki tayya to kolla le tajila kenna fi jira yadafim gafi le kabajamo mi senso ta chafe ra ka famani fi samom sektorota di melalla to ra debsan itikenna me tijiram yain chafe oromia kanana diam sifa majira to samom hojim so magara gara ku tali oromia dadda ke satim sababara ko nagenya ti hojja tama akain turin lamiwan dubba chatifem komacha turun niadatamam.